Ati hin duune, ati hin duune haqee, ati hin duune, ati hin duune haqee, ati hin duune. Ati hin duutu, ati hin duune haqee, ilmoon deessa. Jecha maaltu si ibsaa? Garaa kamtu si obsa? Hacaaluu urjii sabaa, Hacaaluu summii dabaa, Hacaaluu dubbina basuudaa, Hacaaluun hojii albuudaa, Hacaaluu sagalee uummataa, Hacaaluu falmaa ejibbaataa. Hacaaluu abbaa xiiqii mallattoo diddaa, Hacaaluu leenca onneen akka biddaa. Hacaaluu iddituu akka kanniisaa, Hacaaluu facciftuu ilkee bineensaa. Hacaaluu diigaa arangamaa, Hacaaluu fiixa namaa. Hacaaluu jajjabee gaafa dhiphoo, Hacaaluu sabboona lammii suphu, Hacaaluu jabaaf jirma, Hacaaluu qaalii ilmaa, Hacaaluu jechoota sugaa, Hacaaluu farmataa dhugaa, Hacaaluu biyyaaf watwaatu, Hacaaluu bilisummaaf kaatu. Hacaaluu baabsaa Oromummaa, Hacaaluu faarsa tokkummaa, Hacaaluu abbaa eemmolee, Hacaaluu sagaleen kiilolee, Hacaaluu addeessaa waan tare, Hacaaluu agarsiisaa hegeree, Hacaaluu mul'isaa ammaa, Hacaaluu afaan dammaa, Hacaaluu fakkeenya gootaa, Hacaaluu abdii dhalootaa. Hacaaluu maaltu ibsaa? Hacaaluu eenyutu obsaa? Xiqqeetuun maraasu guddaa guddachuun deesse dirqamte leenca koo waa meeqa dandeesse. Hacaaluun barii goota wayyaaneen falmee isa weellisee itti game, isa bara Somaalee danfe, isa abdii illee balfe, isa bara Gumuz dammaqee lammiif birmannaa dhaqe, isa Gullalleef aadee ilma Araa Kiiloo yaade, isa darabummaa arrabsee goota abbummaa adamse, isa Oromiyaa sochoosee dhiira diina goombise. Hacaaluun barii isa lubbuun isaa mararre, isa gochaan isaa dabarre, isa saba isaaf du'uu fedhe, isa Taaddasaan ta'a jedhe. Isa gootota Oromoo ol kaasee dhiira seenaa dhokataa baase, isa wayyaanee dura dhaabbate kan haqaaf rakkachuu jaallate, isa maalan jiraadhaan diina dhoree, isa jirra jirraadhaan abdii hore. Isa hin callisne durallee, isa dubbatuun har'allee, goota quufe karchallee, isa biyya ambaa injifatee ilma biyya abbaa filate. Hacaaluun barii Oromoodhaaf abbaa dhimmaati, akkuma jecha isaa qaalii ilmaati. Nama amma gaafa arganii ilmattiin boonaa galanii. Xiiqattuu, miixattuu, seenticha, seenticha, mi'ooftuu, si'ooftuu, kanniisoo, qeerransoo, beekattuu, eeggattuu, gaanfuree, gijjilee, sabboonticha, oromticha, jecha maaltu ibsa? Garaa kamtu isa obsa? Hacaaluu Hundeessaa. Kaayyoo kan kee galmaan geenyu. Abdii murree. Nutis galleen teenyu, nutis galleen teenyu. Qaalii jechi naddeessine, goota himni hin barreessine, libsuutti akka bakakkaa ni baafatan nu harkaa, ru'ii deebii hin qabne otoo siisan nu dhabne, humna hojjetee hin quufne yeroo malletti buufne, qaalii nu galaafatanii qaalii nu galaasanii, fagootti itti yaadanii dhiyootti isa nyaatanii, lafti dhiiga keenya baree ammas jaarraa nutti taree, dacheen eebbisaa nyaattee Hacaaluus dabalatte. Ayii! Ayii! Ayii saba isaaf jechuun hafee, ayii isaaf jedhame, jirraanis jechatti hafee, hin jirru nutti hidhame. Tuntunoon biyyaaf harqu biyyaan qaba jedhee ba'ee, qaroon sabni ittiin of argu ijoollummaatti seenaa ta'e. Ilmi Hundeessaa Boonsaa dhalli guddattuu horaa, Oromtichi qaccee gootaa irraan qicneen akka goraa, sanyiin Loorees Tsaggaayee jibicha raddaa kuttaa'ee, kennaan biyyaaf laatame Hacaaluun ni nyaatame. Ayii otoo baraan lubbuu hirruu, jirra seenaa garuu hin jirru. Ayii Hacee lilmoo migira seentee yoo fakkaates dhugaan kee, gaafa aduun as baate guyyaat baasa gumaa kee, gumaan keetis ni ba'a, biyyi kees biyyan ta'a. Kana ol badhaadhaa Finfinnee bara 2020. Yaanni goonni dhaabe guddate gaara kamuu Hacaaluu hawwiif abdiisaa lammiisaa ol jedhee kalaalu. Siidaan goota garaa kamuu ardii keessaa. Dandeensa lammii boonsaa. Ati hin duune, ati hin duune haqee, ati hin duune, ati hin duune haqee, ati hin duune. Ati hin duutu, ati hin duune haqee, ilmoon deessa. Jecha maaltu si ibsaa? Garaa kamtu si obsa? Hacaaluu urjii sabaa, Hacaaluu summii dabaa, Hacaaluu dubbina basuudaa, Hacaaluun hojii albuudaa, Hacaaluu sagalee uummataa, Hacaaluu falmaa ejibbaataa. Hacaaluu abbaa xiiqii mallattoo diddaa, Hacaaluu leenca onneen akka biddaa, Hacaaluu iddituu akka kanniisaa, Hacaaluu facciftuu ilkee bineensaa, Hacaaluu diigaa arangamaa, Hacaaluu fiixa namaa, Hacaaluu jajjabee gaafa dhiphoo, Hacaaluu sabboonaa lammii suphu, Hacaaluu jabaaf jirma, Hacaaluu qaalii ilmaa, Hacaaluu jechoota sugaa, Hacaaluu falmataa dhugaa, Hacaaluu biyyaaf waatu, Hacaaluu bilisummaaf kaatu. Hacaaluu baabsaa Oromummaa, Hacaaluu faarsaa tokkummaa, Hacaaluu abbaa eemmolee, Hacaaluu sagaleen kiilolee, Hacaaluu addeessaa waan tare, Hacaaluu agarsiisaa hegeree, Hacaaluu mul'isaa ammaa, Hacaaluu afaan dammaa, Hacaaluu fakkeenya gootaa, Hacaaluu abdii dhalootaa. Hacaaluu maaltu ibsaa? Hacaaluu eenyutu obsaa? Geetuun maraasu guddaa guddachuun deesse hiikamte leenca koo waa meeqa dandeesse. Hacaaluun barii goota wayyaaneen falmee isa weellisee itti game, isa bara Somaalee danfe, isa abdii illee balfe, isa bara Gumuz dammaqee lammiif birmannaa dhaqe, isa gullallee fa'aadee ilma araa kiiloo yaade, isa darabummaa arrabsee goota abbummaa adamse, isa Oromiyaa sochoosee dhiira diina goombise. Hacaaluun barii isa lubbuun isaa mararre, isa gochaan isaan dabarre, isa saba isaaf du'uu fedhe, isa Taaddasaan ta'a jedhe. Isa gootota Oromoo ol kaasee dhiira seenaa dhokataa baase, isa wayyaanee dura dhaabbate kan haqaaf rakkachuu jaallate, isa maalan jiraadhaan diina dhore, isa jirra jirraadhaan abdii hore. Isa hin callisne durallee, isa dubbatuun har'allee, goota quufe karchallee, isa biyya ambaa injifatee ilma biyya abbaa filate. Hacaaluun barii Oromoodhaaf abbaa dhimmaati, akkuma jecha isaa qaalii ilmaati. Nama amma gaafa arganii ilmattiin boonaa galanii. Xiiqattuu, miixattuu, seenticha, seenticha, mi'ooftuu, si'ooftuu, kanniisoo, qeerransoo, beekattuu, eeggattuu, gaanfuree, gichila, sammuuticha, oromticha, jecha maaltu ibsa? Garaa kamtu isa obsa? Hacaaluu Hundeessaa. Kaayyoo kan kee Abdii murree. Qaalii jechi naddeessine, goota himni hin barreessine, libsuutti akka bakakkaa ni baafatan nu harkaa, ru'ii deebii hin qabne otoo siissannuu dhabne, humna hojjetee hin quufne yeroo malletti buufne, qaalii nu galaafatanii qaalii nu galaasanii, fagootti itti yaadanii dhiyootti isa nyaatanii, lafti dhiiga keenya bare ammas jaarraa nutti taree, dacheen eebbisaa nyaattee Hacaaluus dabalatte. Ayii! Ayii! Ayii saba isaaf jechuun hafee, ayii isaaf jedhame, jirraanis jechatti hafee, hin jirruun nutti hidhame. Tuntunoon biyyaa farquu biyyaan qaba jedhee ba'ee, qaroon sabni ittiin of argu ijoollummaatti seenaa ta'e. Ilmi Hundeessaa Boonsaa dhalli guddattuu horaa, Oromtichi qaccee gootaa irraan qicneen akka goraa, sanyiin Loorees Tsaggaa'ee jibicha raddaa kuttaa'ee, kennaan biyyaaf laatame Hacaaluun ni nyaatame. Ayii otoo baraan lubbuu hirruu, jirra seenaa garuu hin jirru. Ayii Hacee lilmoo migira seentee yoo fakkaates dhugaan kee, gaafa aduun as baate guyyaat baasa gumaa kee, gumaan keetis ni ba'a, biyyi kees biyyan ta'a. Kana ol badhaadhaa Finfinnee bara 2020. Yaanni goonni dhaabe guddate gaara kamuu Hacaaluu. Jedhee kalaalu. Siidaan goota garaa kamuu ardii keessa. Dhugaan dhaabdan hundee.